Injira. Ay bakka isaanirra bakkuma bulaa wayii jettee beektaa Suuta qophaa'ee jira bara. Ay qabsoon bareeda uummata keetiif sagalee ta'uun dirqama. Qaama nama kan maraatu akka waliin jiru suni si yaachisin. Masha Allah nama boonsaa wanni akkasii suni sagalee. Yaa dhugaadha. Ibsa na kofalchiiste dhugaa gaaffii na gaafatte. Ay takka takka kirriin kaasetti keessa naannoo inni tinya eetimame. Nah, keberapa cerita family? Fayyaa nagaan keessan guys jirtu yaanna kam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibsa marqa kuduin beta sa? marqa ma marqa Waan kifaannu si barbaadaa jirti. Eenyu anamoo? Inshallah. Faannu tamtu na barbaadu. Kaayiroon dhufu ganda gallaasa ganda Oromoo tana du'anii badan malee dhufan as. Amma inkwaan sama qabsoo slow qabsaa'u sanaa miti. Gaafa qabsoo bitu sanuu namni tokko natti hin dubbatu. Amma waan jiruun danda'u gaa'isaan isaa booda jecha kana booda deebii barreessi. Naasii beekaa mataa gubbaan si dhaabbadha. maal si gaarii Booda deebii barreessi hin jaama. Booda ganama subii barreessi gisa naan dhufe. kaameraa hidhadhu yaa kaameraan kiyya banaa jiraata Kaameraa maali? guyyaa qabsa rakkoon hin jiru halkan mana galii guyyaa qabsa isiin jala rakkoon hin jiru halkan sin dhabin malee Shaayii maqabda. Shaayii akkama jiru warra baadheeti. Hedduu si fi adeedeeti. dhugaasaati miidhama kaa bakka lamayyuu nama nama Shaayii maqabda. halkaniitu hin jajjaba Qabsoon halkan yoo bar. Halkan nama qabdii faannoon halkan qabdaatis qabbaate. Guyyaa faannoon bar nama xoyxu barni sodaatti. halkan nama biraa osoo mana si eeggatu sunis qabsoo harka manaallee halkan Qabsoo maaltu jira itti? jireenyi namaa kan galee sunis qabsoodha ani keessa hin jiru
Itti jettee olii gadi hin deemin nama addunyaa akka duraanii miti eetaa namni kun namni wayitaa kophaa jiru wanta akka itti gaafatamummaa ittiin dhagahamne akka fedhe taasii galee gaafa yoonii kan itti gaafatamummaa itti dhagahame immoo of qaba. Udante ka. Jecha heetu na godaansisee ka. Maal jedhee si godaansisee? Mannoo ganama kootu ganama sitti dubbadhan jennaan joobina kanaafi warra kalalkan homaa nagahan taa'e guyyaa qabsaa'ii rakkoon hin jiru akkasi faraqaadha. Amaaf si kennine guyyaa. Haala kanaan warra jannataa ta'uun ooluu qabsoo lama dandeenye. Duuda kee hidhadhu yeroo. Yeroon duuda kee hidhadhu sin jedha. Maali qoraan na baachisu deemta baalii na geeste. Garbuu baadha. Sisha. Jabeessu bareeda. Dikee dadhabaan jirni. Nan sosodaachisi kaa. Ajaa'iba qabxaa bara. Kanneen beekaman gammarti qabsoo muudha. Haaraan sodaatiin yeroo warri yeroo amma jechuun jiraa beekisha. Dhadhaafaa dhadhaa orjinaala. Waa hedduu. Buqqee amma gurgureef akkasitti maashinaan girrrrr gootee hojjetu isaan dhadhaafaa irra taasisan. Buqqeeta jechuun mataa kiyya kanaani. Laata biraa ta'e biraa ta'e jira. Hayyee dhadhaan rakkoon hin jiru. Daa'ima nyaata aanan dhugaa jajjabaa ta'a waan guddoo biyya keenyaa agarra warra biyya keenyaa hizbi biyya keenyaa jajjabasan. Xankara. Dhadhaa masa dibachuun xankara nama godhamu. Si jabeessa si jiisaa sammuutti maal taate paaspoortaa tranquil. Warra baalee. Hayyee. An gabaasee ergasii jaalallu. Meesii gisee kubbaa dhiitee galchuun agarree. Akkamii addunyaa ta'u hundi waa jettiin akka inni itti dhiitee galchuu argite. Argeera. Marqaa distii irra keenyaan naan mammasee guddaa takkatti darbinaan subhaanallah akkuma meesii
isin gubbaa godhan godhee baasa laal. Daf godhee yaa salaam yaa salaam yaa salaam gisee jechuudha. Naan marqaa na dhiisi ta'etu sanaan gabbaasan siin jee. Hai naa ibsitee marqaa marqaa moo hiilaalta. Dhaabbadhee sanuu dhaabbadhee yaamin ciqilfatu yaamin taa'u luka jidduu kaayu ara bismillaahi hiilaaltamee. Namni beekuun beekaa jedha akka baay'ee naasa'uuti. Hai, maal jechuun akkana baay'ee naasa'u